amantiga amma waye gargar sabi sa yindo amant bolet amantiga danina ganina kafayitu mukadda agesani ganina kam ofsal zanaki sabatu tikki zanaki sa kara kafayitu wa kun sai zanaki sa kashimbatu karnan guda warra janda barbadani ajanda gurtani abbar badaga labatani abbar badana barani unde kesan warra sammu ayadani warra ilmona matatani warna mumman sit dagamu uja kana wa tiki ke sayurtini agenda ta ina agenda tasina afayitu ga fayite ga ganda ga fayite kamdani ga fadda account ta registani ke wadda ga sana amma shin kafaltesi amma shin guratesi sirtimti gana da kun fayine mtaina mayutun fayita chi stertu manu de bawain birri manu de bani birrinar kashi genju birrin shibra genju birrif atte katen banne sin dokanne mucan chi stejto final ga gubba mucan kun fayitin duti wa nubega wa gabbe kane amma sitteni kaddaf mucagana akkana mamatte debitu akka ijana marra gortu akka waqe shi fayisu kaddaf amma waye shi isa agenda guratina adara amanti ke sani adara waqsat tamantani isa mucagana mucan kun kun shi atzgabbo twaqistu sammo shi nagargatu ashorati video kenya gar tacho gar video shagarti inikan dute etu posata inikani birnyate posata inikani marsin gote jolle mucan kun marsin gote ma dilishi kasta yara damme gamena begesa anara lebo rile yare kana nam fudda sanande keras worro takka yada maga fatte jedeni tari ga biren uga finkan ko amalle tifo garu yada ke sidde garu akasumas amma sin mana ya la batu tutu marakko injrate haga sin mana ya la ke sabatu tidu bacun ina mano fudda doka fiya taga sin fayitu sabamni sa tari mu jan kunu utu akasitti dula mu yuso baso baydam wanta tum be kam wante mana ya la ke sejirti wante amma le kana na chimsen jedaychu aga sin fayitutti etti dulu no kana nyu jechu sirri mit gafa sin fayite mo odu goguri wa ijrate dirqama du goguri sun ifa ba jechu da jallata me sun ta ne dirqida namoni tari mo mali gafi gafa ta jettani ani lady sebre darba inamni sin indis angafan daqiga me ka tidu baddu yotikka te namakku dani oltunatti barrese jechu achi mangam me namna kane dinatti barrese ajira dubbin kun akami jeden deme gamme gafe gamme lakki tokke kanakana dubbina kasmiti jennan tole jeden ise indubanne chu girigiri biranumne oy mana oy bane indubanne akasinjen hanamalle gargar sasiratti jirannan bakka jirutti sagale kootin de gartota to kola masqabu irratti na nirmal ofi namalle na nirmachis agandandein bakka nijiru kamittu dubbande bi sigale gafe gafe juni mo gafe tin hospitala ke sabate gafe tin fayite ojer kun dogo quran gone rajenne o gammin dogo quran yo ta sawo link kana gode ne gafa sin fayite taw amma le dukku sadariti hospital le jirti wante evi agenda goda chuna kato ku mati gare miti namni mo mai gafi gafa ta yetten rein fitu na fam ba se dubate rein fam bo la ba se gafa da gafi sun dogo quran ta ni male akaka na tubada tumore galatoma ofsi ko galatomi to ku magalomi awiya to dubika gafi gada kamul ta naga kesani gamme jirto naga ba ta ta gusta jira ta kesani gamme ga gana ma ti asuma rasta gana ma si ala semen ba yu natin tolle gamme ko garkar se shira tinirmani ufte namne asi ufe aliyan injira ufani imbri hamma kesi ko na jati e kenno fim barwada ufte fu dande su nam namma mitin namma mitiniti bu amma mitin sayu dam way gargar sa danjuru waqe sayb bizu amanti ketin kadufi eshi eshi nan katta kanarat mo wan nan jachu barbadi nya cakasa namon kenya oromon kenya duru namalatet namake chafu tenyati kada himbe na hundi kenya yu nama gargaranit debi ani gargar sa sana namarra gurachu daf itatu agenda godu ganni tenya waqayo shi ya fayisu akuma nama kamutu nan hojja tadanan dalaga te biya nama tirra karabiya nama dufte daru waini akana mamuti waini enyu ma olituyu sadarkana malle hinnalu inni akko ofi barbade godu nama jiraachi sus ni danda namas ajje su danda kana namni isa isallo lutukullo garu
ummanni keenya oromoo kuni dhugaa namni asirratti gadi jettanii too taazabdanii namoota baay'ee wantoota baay'ee tokkotokko kana irratti taazabuu dandeessu. Namni namummaaf nama gargaara malee alagaadhaan hin gargaaran. Kana keessatti ani jiru waan jechuu barbaadu gammee ganama illee hin dhaggeeffadhe jechoota nama tokko illee hin dhaggeeffatin ajandaa namaatis hin ta'in ganni michaan nuuf haa fayyitu gooftaan haa fayyisu gaafa sana walitti gadi yaana hundi keenyaayyuu jechuun warri maqaan turte. In barbaadu na shakkee jedhanii ofii kooti kan inni dhaqee 250 harkaa fuudhee 250 ishii deebisee kenniraaf. Mucayyoo sana jechaadha. Tokkee agartee tamitti viidiyoo amma galaqsee. Yen argeeraatis immoo wanna sitti immoo hin jarjartee deebii deebisuu raawwu. Kunkee gaariidha. Kaleessa jammartee tawasaappii ana baay'ee na dhufaa turteen. Ganzaba koo kun naafitee waan rakkisti dhaaban deemee kennee birrishii. Ani nan tumuraa wallahi nan kennaaf hin ture isiisi gaafatte sana nan kennaaf hobii kiyyaa wallahi gamme ilaali nan tumura dhaasaa kiyyaan sagalee xammaa waraabdee na dhaggeeffadha seenee hin seenne dhufe tokkotokko seenanaa si alatti si argee seene amma jechuudha viidiyoos dhaqaatu laala kanarratti immoo gamme jechoota namaatis hin dhaggeeffatinii wantoota baay'eetu daddarbatamaa jira hin arginaa waaqayyo ganni keenya nuuf haa fayyisu. Sababa ganniitiinis kan dhukkubsachaaruus gooftaan nuuf haa fayyisu dhugaa dubbachuudhaaf. Kanarratti ati jecha namaa si dhaga'in. Ganama si dhaggeeffachaa turee mi'ira addaa keessa jirta ganama. Hojii kan kee hojjetadhu. Hojii keetirraa hin badin. Ganni keenyas dhagaatii nuu jajjabeessa. Isin maleeyyuu nama qabdu nuu qabdu shinuu asii. Isin galaami. Jecha namaa tasuma hin dhaga'in hojii kee hojjetadhu gammi. Dhugaasin jedha. Yeroo gargaarsi jiraate ni gargaarra. Warri isiniif laaffise warri waaqayyoon isin gargaare warri laphee banamaa qabaattanii caalootii godhaa fi namoota kanaaf. Nam baaniiti bakka qobsii koo haadho koo waaqayyoo isaa eebbisuunii uffaadhu jiraadhu. Kana gaaminatii ennaa demmoo nama deebii kennuu fi dirqama hin qabdu gaaffii qaban immoo guyyaa tokko gaafa isheen kaatee jettu. Gaafa isheenii fayyitee waaqayyoo ishee gargaaree kaatu deebii sana ol duukaa deebisiif malee namni abbaan barbaade gadi si galagalchee ol si galagalchee fi galtee garaacha kee of dhukkubsitee deebii nama tokko tokkoof hin deebisiin si jechuu barbaada galatoo miffaaddu. Balleessimmoo duraan iddoo nama irratti hojjadhee ijoollee mana wayiisanii ijoollee naarsanii ajjii shantaanii yoon baasee ifaan onaa godhaan nama afaan cawwitiinii miira keessa jirti nama tannu baddeenii. Isheedhaa fadhiisu isheesi ammoo beektu gootee kennanii fudhachuun ofii isaatiyyuu baay'ee ulfaataadha. Amma kan amma ta'utti baay'ee nama gaddisiisa garuu bagaa agarsiistee viidiyoo sana hojjette ninati jechaadhaan nama namtu kaati giddutti iyyuu birrii harkaa futee kaatee yoo mul'isne eessatti geesseen iyyuu jira baga hojjetteen sirriidha bakka yaanni kee. Viidiyoo gidi ilaalee dhufeessa jedha. Sirra baateetti seewu cayyoo osoo galatoo baafata. Ganama kaastee na cakacakaa turte mucayyoon jecha taa'ee turte deebisee rabbi sanatti ganama kaastee na cakacakaa turte. Kennitee fi hirwa gadi gara galatu. Maal gudhuudhe biyya oromaa keessaa achuma baay'ee. Oromaa gammee koo hunda keessaa nuyi waan kaastee naannoo keessa jira. Tokkummaa. Obisee ifaan tokkummaa. Baay'ee emotional ta'eeni. Dhiifama naa godhu yoon baay'ee akka sitti darbu ta'e ga'anii ilaa sila viidiyoo sana argeeni amma gaafa irra deddeebi'ame gaafatamu namoota shakkisiisa asa jedhuudha amma wanti natti dhagaame tokkummaa sirraa waan akka waan biraa waan hin qabu si galee. Isa sin asirratti dubbattan kana namni waan na cinqee eddafaa baay'ee natti maatuneef qas jedhee.
gammeru magafa denni se walan ni gafa chumal gamme ka kokuma nan gamme na madame na buke jira ana tumurera galato mi gamme ko ifama se gudara chinet kiya age fada kokuma ko na rage fada gamme ani unda kesan nama khamiyu guyya to online kanaratna lobo site opsena na age fada kale guyya to ko media kanaratna ma bate dubatto miti nama guyya to ko dubatto miti aina ma ojojjuttu da nama la hojertu da age fada sene kinema opulota kiyya kakale yo duguma gamme opuladu barti qabatte ani jecha nama hada age fada nama age fada nama hadaf abba inka koy nagama sagalenko nagama sagalenko gamme dagay hani bijja kana kesa nama hada abba inka mena mo kula to gon kamna mo dande se jiratu dacu ugan sin jeda gamme hani gafi sigafadde gamme be akannu nje chajiru birri busi busne akami jede sigafadde sigafadde nan kale sa debi na lacho dide gamme hennan guya sagale si kabe mali da gafin kun jede nan gafi de su dide age fate gamme sin jeda ragana yo duguma sobate video kana situ gadi lakke se gamme waraqa wujji si facu ergata e namnu hundum tu waraqa wujji si fanna o kana tale birri kiyana de mi sin jeda o shara birri te da gamme eshi ana da ke aye ana da age fate eshi hatte chaa uguma hopule ti durba kabrakta birri ke sifindenan sifangasha afan kembanani jette jechan gai kagafatu sagale sifindebune calu masin jede na bilbilte na ojina softe gafana rastule sinarrafsine agefana marrafsu fisimir gankabu ati obule sakoti tokko fa kristana anelle kristana namawadu battumeti gafi sigafat ani kesa darbi denga dagafati gon wi groupin wi tu isa nuti groupine bulete denya fa birri ofar kain kabu biyarale anti gonin betekno ريستينكو ديجست بيراجراچو بريدي بالما شانتا مسيتكينه بريغي ماشمو بييرانا ماغاشيت نما برينا ماياتو ديچار غارو هادي اتيچار وغار بيو بوليتيك ابدا يوتي حنا منا هوجي دكت گديبي منا هوجي سورا کو باستي بوستا اني نما اني کو اوتو اتي برينتين كيني ني جولي گروپي گساتي ميبر انت ميرا ويدو كيس سي ويدو سورا باي ليج گروپي نورا ابدا ليج گروپي نورا ابدا مگاي کورا بيتن ني پوست بري مگاي کورا بيتن ني بريدي بالما شانتا بولي كني تيت تيت دان ميرا گيفات agese yo go politika bad agese tinema yo go politika bad hani namagargar sa to kon kamne please gamme please please gamme na kafasi please gamme hani hani mala walbena ni fergaro walbena kadua ni fasi sembeko waye gamme rasi waye annamo to kon woni mbeko waye gamme ni ga ani amaster badera amaster badera ani amaser do si e na rapsi mi mbilan irga harra ba ni ka ko tip debi dabdes ഗാഫിസ് ഗാഫൻ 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 ഗാഫിസ് ഗാഫ
وان ربين كان يده قود القران كيسد كان يده انما هو ان جه كيسد له وان كان يده امي اججمو تجرا متي يا بك انا كريستانا ات كريستانا جتت يجورا هون كينيا يو وان وان كان يده ني كننا اتي مالي في انت لك انا غرغار ترى وته ديبستنا ديبسي مالتو سفيتسيس مالف جتا اكيفا دوكا da ke fa duka sitene masare wana ne jede kale gamme wana kana jeda jiru koi ka dagi mi da ke fa duka si fifi ta gafi kan ko nader stolt kapte tile koi tok makana tok makana idate o ka abdatte to gamme to nyate yo kan ganni ni dukku sanne sin jadani shakkite wanti ad kenite gaf maduratu ya kanitu shakkidan kenite gafa shakkin kenne tu shakki sanin fudatti amma maltu si bochi sami na lubu dage fadu shakki ko nuti gafi gafa denna na de su de bar gammen na gamme mal da kana je chaji ro nan ti goz gafa denna ani sim be ko de gamme amma ka gamme be ka wante gamme kana je chaji ro qali mal da den sagale ko jira kale gana magafa dage faten ga kasiyatis nan qabe dage fate chalje arga na sagale la man qabe gamme
ugarabbi ugada wantikum soba da mod ugada grupi ke sat birri kan falle kane bitopia res birri geshine no sikona ma waraqa sirrefatu da waraqa uji sifata jitti jedani ugada jenenan gafen ulachu de lubbi amas gafin gafade kan mabar de godise birri ke sifide nufa afan ke natin banini gamme na arrabsu mirgan kabdu an se arrabsu mirgan kabu uguma waraqa sirrefachu ta nundu waraqa sirrefanna wanta efi yo birri mucayontu namas mod ku bete yatsu namni jedu kana ta emmo mucayotana noti nama dabale birri kenno damale nama ne umiti yon kanachi mo yo waraqa ta demu kinne ni ke fatu gamme eddo kana ta mama video na waraqa